Warra tokko guyyaa takka 1997 jaamiyaa Madiinaa keessatti innillee Holandaarraa gartanii jaamiyaa argatee dhufe warra biyya ollaa keenyaa kana iraata wayii achitti nu yaaman Madiinaatti. Akkasitti duuba gartanii walii kekkenna namni kun jama'aan shabaabni haga wal bira jiru kun. Tokko nu keessa aa natti hin kennin naan jedhan nama afaanitti nyaata nama kennu nyaatan dhiisaa wuyi. Hoggusanii waan hin je'een maali maatiin kan keetuu warri teetuu sii kenniti akkamitti gartanii jibbitaa hin baranne hin je'een. Amma 11 jaartii tiyyaa wajjin takkaa anillee isii afaan hin keenye isiinillee takkaa afaan nan keenyee je. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam hattaa maa tajaaluhu fi fiyyi imra'atik haga ati jaartii tantee lafaa fuutee afaan keessullee sadaqaatti Rabbi sii lakkaawaa jedhe. Nama garii jira ka gartanii warra isaa harkaan akkasiin hin nyaanne dhowwee jira. Ka ifumaa isaati anaati isinii kennaa jeeni. Eega maaddaa bira siin teesse yoo dandeesse siinillee naa kennituufi sunis sadaqa. Ammoo inni hadiisa kana dalaguufi harka teetiin hin nyaattuu jeen. Anumaas sii kenna nyaata ufumaa nyaachisee fixa. Aboo ni'maa akkasii rabbi nu haa kennu. Jaalala akkasii rabbi nu jidduutti haa buusu. Yoo akkasitti gartanii nam tokko ajrii warra kan keetii warri kan kee jaalalaa haadha ilmaan tanteetii ati fuutee afaan keessu ka'atuu itti gammaddu. Rabbiin ajrii sii katabe aboo hulaan khayrii numa laaftu kam nama rabbiin laaffiseef. Wafii bud'i ahadikum sadaqa ya rasuul rabbi alayhi salatu wassalaam. Namni tokko yoo inni ahlii isaatiin ta halaalaatiin waliin rafellee rabbiin ajrii kennaafi jedhe. Hay tunis ajaa'iba jee saabtichi kaan. Ergamaa rabbii nuti fedhinnaa teenya guuttachuuf ofiif barbaanneetti dhayna. San irratti illee akkamitti ajrii harkannaa jeen. Ara'ayta law wada'ahaa fil haraami law wada'atahaa fil haraami a alayhi wizr. Osoo silaa gartee ati dhayxee waan halaala keessa keesse kana haraama keessa keesse dilii qabda jennaan Allah kuni maasiyaa gurguddoomii jeen. Akkasuma idaa wada'atahaa fil halaali yoo hoggutti gartee halaala keessa keesse rabbiin ajri sii katabaa jeen. Mee shari'aan rabbii kun bakka inni itti nu eeguu jiru laala. Darsii wal barsiisuun, wal qaraasisuun, karaa rabbiitti wal yaamuun tirfii gurguddoo. Jiruun nuti kontaakti irraa hafuu hin dandeenye, wal nyaachisuu fi wajji jiraachuun ajrii Rabbiin nuu katabuu jira. Nama Rabbiin agartee hin mijjeessiniif garuu itti hidhamtee jirti. Ama 11 keessatti namni warra ofii guyya tokko fuudhee afaan isiin kaa'in, ta isiin fuutee isa afaan hin kaa'in jiru akkamiiti kun? Jiru Awurooppaati jenna kaa Holanda irraa waan gad dhufaniif jecha. Laakiin jiru Ameerikaati miti insha Allah. Akkasii Ameerikaatti arkamsiisuudha qabna. Maaliif kun jiraachuudha qabdi. Arra galgala insha Allah ta'ala ka nam tokkollee ofii hin nyaanne ka isiin isaa kennitu ka inni isiidhaa kennu rabbi nu haa agarsiisu. Warra hin qabne yoo naan hin je'ina isaan rabbi rahmataa godhuufi. Insha Allah obboleeyyan imaanaa tawfiiqa isaa rabbiin nu haa hida'u. Daqiiqaa sadiin na hafe. Daqiiqaa sadii kana du'aayiidhaan isinii xumuruu niyyadha. Waan maaddaan tiyya dheertuu taateef maaddaan daqiiqaa xiqqoo tana keessatti waan hin dhumanneef amaanaan maatii amaanaa laafaa miti. Haasawni bareedduu waliin jiran haasoyni gartee waliin haasawan waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajrii guddootti namaa katabu. Hikmaa bareedduu takka Naayiroobiitti waan nu biratti argamerraa dubartoonni haflaa godhanii guyyaa takka Haflaa san irratti argamanii dubartoonni haati warra kana haflaa yaamte intala akka malee gaariitii ni beeyna. Dubartoonni haflaa dhufan gaa dubartoonni yoo walitti qabaman isin keessa hin jirtan insha Allah. Wama rakkina mana keessaatiif waan adda addaa kana dubbatanii narraa ussisiise boo tana himu malee hin deemu. Waan jetteen duuba isiin agartee shaayii fidaatuma gartanii waan kana godhaatuma Waan jarri haasawan dhageesse. Aboo dhiirri har'aa beektaa ka akkanaatii dhiirri har'aa ka akkanaatii ja'aatuma haasawan. Gurraan fuudhaatuma isiin shaayii fidaa bishaan fidde imma. Hoggu sana gartee aboo jarana jetteen. Bar dhiira isin akkanatti arrabsitanii ol fuutanii lafa keessan kana bar Sheekh Ibraahimtu keessa jiraayii jetteen. Sheekh Ibraahim jaarsa siitii beek. Aboo maquma Sheekh Ibraahimiifuu gartee dhiira kana hin dhiiftanii isinii jetteen ifirraa. Aboo Rabbi isinillee akkas haa godhu. Isinillee Sheekh Ibraahim Rabbi haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.